of fallisintu. Barreessaa kitaaba Mitikkuu Biraanuu jedhamu. Baga nagaanneetti. Mee seenaa jireenya kee dhaggeeffattoota keenyaaf akka qooddu. Harmeen koo dhibeessa mootii qaban. Akkamiidha haadha malee guddachuun ulfaataa miti? Harmeen isaa kan guyyaa gaafa samaa boqqolloo hin geessineef harmeen boqqolloo geessuufis kan hin qabne ana ture. Waarandaa koo bulaan kutaa 11ffaa. Kitaaba kana akkati maxxansituuf namoonni akkas cina dhaabbatan maal gaafatame dhaggeeffattoota keenyaan? Guyyaa 5 gabuu taa'uudhaan pilaastikii hordofaa ture. Immoo akkamii sababa gumas? Sa'a 3 dhukaasanii narratti dhukaasanii na qaban. Seenaan jireenyaa barreessaa kitaabaa Mitikkuu Biraanuu wantoonni inni keessa darbe hedduun ulfaataa. Biiroo Aadaa fi Turizimii Sabbataarraa hanga Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatti kitaaba gulaalamee jaallatamummaa guddaa argateedha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kan waliin turtii gochaa jirru barreessaa kitaabaa Mitikkuu Biraanuuti. YouTube keenya Falmataa Dhugumaa sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jecha galatoomaa.